yeroo jalqabaaf liigii olaanaa biyyoolessaaf kan darbe kilabiin kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa amboo wayita magaalaa amboo ga'utti simannaan gootaa taasifamee fi jira. Kilabiin kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa amboo kilaboota kubbaa miilaa 54 liigii olaanaa biyyoolessaatti darbuuf dorgoman keessaa injifachuun tapha mo'attootaaf darbuun dorgommii falmii xumuraa kilaboota 8 gidduutti taasifame keessaa 3ffaa ba'uun meedaaliyaa fi waancaa naamusaa badhaafamuun liigii olaanaa biyyoolessaaf darbuun isaanii yaadatama. Ijoollee Loore Tsaggaa'ee, ijoollee goota artist Haacaaluu Hundeessaa waancaa fudhattanii har'a asitti galtan, baga nagaadhaan waancaa keenya simachuu asitti baga nagaan dhuftan, baga nagaan asitti argamtan jedha. Sagantaa simannaa ispoortistootaaf taasifame qaamolee hawaasa garaagaraa kan hirmaachise yoo ta'u, bulchiinsi magaalaa Amboo tokkoon tokkoo taphattootaaf birrii 5,000, leenjistootaaf birrii 7,700, dabalataan ispoortistootaa fi leenjistoota hundaaf lafa mana jireenyaa kennuuf kan murtaa'e ta'uu kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo Obbo Saahiluu Dirribsaa dubbataniiru. Sagantaan kun simannaadha. Fuulduraaf guddina kilabichaaf sagantaan galii walitti qabu akka taasifamu ibsaniiru Obbo Saahiluun. Hundaan isaanii akka fooyya'u caasaa Superliigii galan kanaan taasisuudhaaf bulchiinsa magaalaa Amboo waadaa ni galla. Dabalataan har'a waan walitti qabni kana keessaa taphattoota tokko tokko isaaniitiif 5,000, warra leenjistootaaf 7,700 waan ittiin saamunaa bitatan waan kennaniif isa kanas baga gammaddan jennaan guddaa waan ta'eef. Sadaffaa irratti yoo dandeenye ijoollee kana akka bulchiinsa magaalaa Ambootti laafti mana jireenyaa isaan barbaachisan waan ta'eef isa kanas akka kenninuuf murteessineerra. Jiraattotaa fi bulchiinsa magaalaa Amboorraa birriin 51,000 ol akka walitti qabame kan ibsame yoo ta'u, kilabiin kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa Amboo gara liigii olaanaa biyyoolessaatti darbuu isaatiin bulchiinsi godina Shawaa Lixaa birrii 100,000 kennuuf waadaa galuun isaa ibsameera. Yuunivarsiitiin Amboo loojistiksii fi baajata baasii qorannoo COVID-19 ispoortistoota kilabichaaf barbaachisu hunda deeggaruun isaa ibsameera. Simannaa fi affeerraan dhalattoota magaalaa Amboo fi Shawaa Lixaatiin magaalaa Finfinnee taasifame hedduu akka nama boonsu kantiibaa itti aanaa bulchiinsa magaalaa Amboo Obbo Ashannaa fi Ajjamaa ibsaniin rakkoo bajataa kilabichii keessa ture damdamatee sadarkaa injifannootti ce'uun isaa nama boonsaa jedhaniiru. Kilabiin bulchiinsa magaalaa Amboo bu'aa bayii hedduu keessa darbee injifannoodhaan gara liigii olaanaatti darbee jira. Erga kilabiin kun gara liigii olaanaatti darbuusaa mirkaneessine gammachuun uummata keenyatti dhagahame guddaadha. Kilabii bulchiinsa magaalaa Amboo bu'uura cimaa irratti dhaabuuf rakkoo bajataa isa mudate keessaa baasu hojii guddaatu nu eeggataa jedhanitti gaafatamaan waajjira ispoortii magaalaa Amboo Obbo Dabalaa Geetaahuun. Kanaafis uummanni deeggarsa barbaachisu akka taa'isu gaafataniiru. Kilabiin kun bajata kanaan waan hundaa'eef sadarkaa amma irra ga'een rakkoo faayinaansii kilabichaa furuuf hojii manaa guddaan kan nu eeggatu ta'uu hundi keenyayyuu ni beekna jechaan. Waliigalaan hanga ammaatti guddina kilabichaaf qaamolee garaagaraa irraa birriin 1,185,000 kaashiin deeggarsaan kan argame yoo ta'u, birriin 2,000,000 kaashiin ammoo namoota dhuunfaa, aangawoota, daldaltootaa fi jaallattoota misooma Amboo irraa deeggarsaan kennamuuf waadaan kan galame ta'uun ibsameera. Leenjistoonni fi taphattoonni kilabichaa simannaa fi deeggarsa uummanni taasiseefitti gammachuu qaban himanii cimanii hojjechuun gara pirimeer liigiitti ceessuun uummata boonsuuf kan hojjetan ta'uu OBN'tti himaniiru. Gammachuu baay'een dhagahame. Maaliif yoo jettan nuti bulchiinsa magaalaa irraa waan eegne sana argachuu keenyaan gammachuu ammanan jedhamneen natti dhagahameera. Boorus iftaanis sirriitti hojjenne bulchiinsa magaalaa Amboo kana walumaan nu jiraachisu innaa pirimeer liigii galu akkanumatti sirbine akkanumatti nu simatu. Uummanni magaalaa Amboo simannaa isaan nu taasisan baay'ee hedduudha. Baay'ee kan nama gammachiisudha jechuun waan nuti hin eegnedha. Gara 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 g